Nagaaniif araarri Waaqayyoo gooftaa maccaa isiniif haa baay'atu. Ani Raajii Tanabacaan jedhama. Asuma magaalaa Bishooftuu waldaa humna waaqarraa tiin tajaajila. Har'a dubbii Waaqayyoo qabadhee dura keessan kan hin jiru Waaqayyoo sagalee tokko keessa kokaa'eera. Mata duree dubbii Waaqayyoon har'a irratti dubbachuu barbaadu kana ergan dubbadhee deebi'ee booddee Waaqayyoon walii wajjiniin hin kadhannaa. Innis mata duree akkas jedhu irratti dubbii Waaqayyoo keessaa walii wajjin ilaalla. Abdii qabda kan jedhuun dubbii Waaqayyoo qabadhee fuula keessan duratti dhiyaadhee jira. Kanaaf Waaqayyoo dubbii isaa akka nutti dubbatuuf bakka jirtan hundumaatti mataa keessan gadi qabattanii akkasin na wajjin Waaqayyoon kadhattan maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin isinin jajjabeessaa. Waaqayyoon hin kadhannaa, haa kadhannu. Araarri kee, gaarummaan kee, tolli kee daangaa kan hin qabne, abdii ilmaan namootaa kan taate, waan dubbattuun waan gootu hundumaatti ati beekaadha. Karaa kee karaasa hundumaa danda'uun wanti hundumtuu ta'uu akka danda'uun si amana. Abdiin keenya si, abdiin keenya immoo jiraataadha. Ati Waaqayyo abbaa keenya isa waan hundumaa gootu ta'uu nan amana. Yeroo kana fuuldura kee jirra. Yaa Waaqayyo gooftaa maccaa dubbiin amma dubbachuuf jedhu kanaan anis utuun hin dubbatin sabi kunis utuun dhaga'in dura jireenya keenya akkati haaressitu, laphee keenya akkati jijjiirtu, namoonni dubbii kana dhaga'an dubbii ana amma dubbadhuun keessi isaanii akka hafuura keenya jijjiiramu, lapheen isaanii humna keenya akka isaan geeddaraman maqaa gooftaa Iyesuus Kiristoosin sin kadhadhaa. Jaalala kee haa ta'u. Yaa Waaqayyo dubbii abdii jiraataa si biraa dhufe kanaan namoonni kun yaa gooftaa akka dubbii kana dhaga'an jireenyi isaanii akka haara'u, lapheen isaanii akka jijjiiramu maqaa Yesuus Kiristoos nama Naazreetiin sin kadhadha. Yaa Waaqayyo ulaa bani sagalee kennuuf ergi biyyoota adda addaa ta'anii haalota adda addaa keessatti kufanii abdii isaanii kutanii iddoo kanatti dubbii kana dhaggeeffachuuf amma kan jedhan maqaa Yesuus Kiristoos nama Naazreetiin dubbii kanaan kan jajjabaatan, hafuurri isaanii kan jajjabaatu, lapheen isaanii kan jijjiirame haa ta'u. Yaa Waaqayyo abdii kan kutan, abdiin isaanii kan kufe, jireenyi isaanii kan dadhabe dubbiin amma dubbadhu kanaan maqaa gooftaa Yesuus nama Naazreetiin jireenyi isaanii kan jijjiirame haa ta'u. Hafuurri isaanii kan jijjiirame haa ta'u. Lapheen isaanii kan jijjiirame haa ta'u. Yaa Waaqayyo Waaqa jiraata. Dubbiin kee lafaa nama kaasa. Dubbiin kee dhugaadha. Humna hojjetu of keessaa qaba wangeelichi. Maqaa Yesuus nama Naazreetiin dubbii nama dubbadhuun namoonni kun haa jijjiiraman. TV kana kan ilaalan dubbii kana keessatti namummaan isaanii, hafuurri isaanii maqaa gooftaa Yesuusiin kan jijjiirame haa ta'u. Yaa Waaqayyo dabarsineen sitti of laanna dubbii amman kana booddee dubbadhu sitti kennadheera maqaa gooftaa maqaa Yesuus nama Naazreetiin. Ameen. Akkuma isinitti dubbadhee ture abdii qabda kan jedhuun sagalee Waaqayyoo keessaa isin wajjin dubbachuu barbaada. Sagalee abdiiti. Abdii jechuun maal jechuudha? Sagalee abdii jechuun the word of the promise inni jedhu kun yookiin sagalee abdiin sagalee kakuurraa adda. Abdiin sagalee kakuurraa adda. Sagaleen abdii eessatti jalqabe? Yoom jalqabe? Abdii jechuun maal jechuudha? Eenyutu jalqabe? Eessatti jalqabe? Waaqayyo gooftaan maccaa jalqaba abdii kan inni jalqabe gannata Eden keessatti. Gannata Eden keessatti jalqabe Waaqayyo. Abdichi akkas ture. Seera uumamaa boqonnaa 3 lakkoofsa 15 irratti sagalee abdiitu jalqabe. Sagalichis akkas kan jedhu Waaqayyo isa boficha isa haxxee sana erga abaaree booddee, bofa isa haxxee sana erga abaaree booddee, bofaan akkas jedhe isa yewwaaniif Addaamiin goyoomseen akkas jedhe erga abaaree booddee maal jedhee abaaree? Ati jedheen waa lamaan isa abaare. Tokko jedhe garaadhaan lafarra loota. Inni lammaffaan immoo bara kee guutuu biyyoo nyaataa jedheetu erga abaaree deebi'ee booddee akkas jedhe sanyiin dubartittiirraa dhalatu immoo inni lafatti gadi situma ati koomee isaa hiddi taa'edha. Waaqayyo gooftaan maccaa bineensicha erga abaaree deebi'ee booddee erga bineensicha abaaree deebi'ee booddee sagalee kana irratti dubbate bineensicha irratti. Ati ittiin jedhe lafa lootaa bara kee guutuutti immoo biyyoo nyaataa ittiin jedhe erga kana dubbate deebi'ee booddee sagalee abdiitti dubbate. Inni sanyii dubartittiirraa dhalatu inni mataa kee lafatti tumaadha. Haleluuyaa. Achitti jalqabe abdiin. Abdiin achitti jalqabe. Inni kun sagalee kakuurraa adda. Abdiin sagalee kakuurraa adda. Waaqayyo hin kakataa namaafis kakatee beeka.
Egaa jalqaba Waaqayyo gannata Eden keessatti erga kana kakatee deebi'ee booddee itti fufuudhaan Waaqayyo achuma seera uumamaa boqonnaa 12 lakkoofsa 1 akkuma kanas boqonnaa 15 irratti lakkoofsa 1 kaastanii yoo dubbiftan Waaqayyo gooftaan maccaa isa lammaffaa Abrahaamiif abdii laate. Haleluuyaa. Abrahaamiif abdii kenne Waaqayyotu. Ofiisaa Abrahaamiif abdii laate Waaqayyo. Akka jedheetu Waaqayyo Abrahaamiif abdii kenne. Yaa Abrahaam sanyii abbaa kee lammii abbaa kee qomoos kee keessaa ba'i gara biyya ani si argisiisuu dhaqi ittiin jedhe. Erga kana jedhee deebi'ee booddee Waaqayyo Abrahaamiin akka jedhe sanyii kee akka cirracha galaanaa nan baay'isa. Kun sagalee abdiiti. Sagalee kakuutuu hin ta'in sagalee abdiiti. Sagaleen abdii egaa seera uumamaa kana keessatti akkuma argine Waaqayyo jalqaba gannata Eden keessatti kakuu akka jalqabe ittaansuudhaan Waaqayyo Abrahaamiif hin kakate. Isa kana immoo boqonnaa 12 seera uumamaa akkuma kana boqonnaa 15 lakkoofsa guutummaa isaa yoo fudhattiin ilaaltan dubbii kana argitu. Waaqayyo kana hundumaa isa godheef galanni haa ta'u. Egaa abdii qabdaati. Waaqayyo jalqabaa kaasee hin kakatasii abdiis dhala namaatiif gala. Abdichi jiraataadha. Siif abdiin jira. Baroota amma nu keessa jirru kana keessatti hedduun namoota haalota dhukkuba amma koronaa jedhame biyya lafaa kana yookiis addunyaa kana raas dachee kana gurraachesse keessatti abdii qabdaati. Abdiin kee Waaqayyo bira jira. Inni gannata Eden keessatti waadaa gale sana har'as hin dhiifne. Waadaa isaas hin shaaru. Waaqayyo si wajjin jiraachuusaa hin mirkaneessa. Kanaaf Waaqayyo Abrahaamitti darbe. Erga isaanitti dubbate deebi'ee booddee ndaganaa dhufee Abrahaamiifis waadaa kana gale. Inni kan biraan seera uumamaa boqonnaa 7 boqonnaan 8 boqonnaan 9 Waaqayyo Nohi wajjin waadaa gale yookiis Nohiidhaaf kakate. Egaa seera uumamaa boqonnaa 6 lakkoofsa 18 irratti Waaqayyo Nohi wajjin waadaa yoo tunni galu argina yookiis immoo tunni abdii kakuutti dubbatu argina. An si wajjin kakuunan galaa ittiin jedha isaan immoo. Abdiirra kan darbe Waaqayyo Nohiitiin sagalee kakuutti dubbate. Siif maatii keef kakuun nan gala. Atis ilmaan kee guutummaatti markabicha lixxu. Ergasii booddee bishaan badiisaa nan roobsa. Bishaan badiisaa kana booddee lubbuu baay'eetu karaa keetiin baraaramaa jedhe. Waaqayyo bara sana keessa bara hamminni Waaqayyo bokkaa badiisaa bishaan badiisaa lafarratti roobse Waaqayyo nama tokkitti nama qajeelaa argate Nohiin. Nohiifis Waaqayyo waadaa galeera. Nohiifis Waaqayyo abdii galeera. Obboleessa koo, obboleettii koo, abbaa koo, haadha koo, harmee lafa jirtan hundumaatti Waaqayyo innis waamee abdii keessa jiraataan isarra kaadhu. Waaqayyo Nohiitiin akkas jedheegaa. Ergaa inni bidiruu yookiin markaba keessa dhokatu toshee booddee markabicha keessa kaa'e Waaqayyo. Dhaloonni jiruun hundumtuu sababa keef in oolu ani nama qajeelaan argadhe siittiin jedhe Waaqayyotu. Nami qajeelaan argadhe siidhaattiin jedhe. Waaqayyo Nohi wajjin waadaa gale. Nohin balleessuun barbaanne uummata Nohi duukaa jirus yookiis dhaloota Nohi duukaa jirus hambiseera. Obboloota koo har'a abdiin ati qabdu Waaqayyo irra yoo ta'e abdiin kee Kiristoos Yesuusidha taanaan inni boris har'as bara baraan abdii kee hin duune abdii kee hin dulloomnedha. Haleluuyaa. Kanaaf Waaqayyo bokkaa yeroo roobse bishaanni badiisaa lafarratti yeroo ta'e Waaqayyo gooftaan maccaa bishaanichi yeroo guute Nohiin markabi Nohi ol deema bishaanni guutaa markabi Nohi ol deema bishaanni dabala markabi Nohi ol dabala bishaanni dabala markabi Nohis oluma deema. Bara namni abdii kute keessa bara namni waan godhu dhabe keessa Waaqayyo eekkamsa fide sana keessatti si duwwaa hambisatu hin ta'in sababa keef dhaloota baay'ee hambisaa. Sababa keef dhaloonni baay'een hin hafu du'a oolu. Beettaati kana. Waaqayyo guyyaa 40 halkan 40 bokkichi akka inni roobu godhe Waaqayyo. Bokkaan roobe kun bishaanni lafarra guyyaa 50 ture. Gaafa guyyaa 50 halkaniif 40 guyyaa 40 bokkichi erga roobee deebi'ee booddee Waaqayyo bishaanichi lafarraa akka gadi galuuf jalqaba bokkicha isa gubbaarra jiru ulaa cufeedha. Waaqayyo yeroo rakkina kee gidiraa sirraa gadi qabuu barbaadu isa mataa kee gararraa jiru sirraa qollofaa rakkina mataarraa sirbu sirraa gadi qaba.
ati sanyii kakuuti. Sanyiin kakuu hin badan. Baramma nuyi keessa jirru keessa Waaqayyo ulee hamaadhaan, ulee namoota ittiin garafuun, jalloota ittiin reebuun dhufeera. Ulee jalloonni ittiin du'aniin hin duutu ati. Haleluuyaa. Ulee jalloonni ittiin reebamaniin hin reebamtu ati. Ulee jalloonni ittiin rukutamanii du'aniin hin duutu ati. Kakuu qabdaa, abdiis sirra jira. Galanni Waaqayyo gooftaa maccaatiif haa ta'u. Egaa Waaqayyo Abrahaamiif kakate akkuma isinitti hime Gannata Eden keessatti seera uumamaa kana keessatti Waaqayyo jarreen kana wajjiniin kakuu galaa ture. Kakuu inni gale kakuu dinqiidha. Firoo tokko warra abdii qabdanidha malee isin warra abdii hin qabne miti. Egaa kana booddee abdii qabdanitti jabaadhaa, gooftichatti cimaa, karatattis cimaa. Barri nuyi keessa jirru kun bara isa durii caalaa, bara hamaa, bara fokkistuudha. Bara haxxoo boftichi inni haxxeen sun hojiirra jirudha. Bara harki Waaqayyoos ol ka'ee jirudha. Bara Waaqayyo jalloota garafaa jirudha. Bara Waaqayyo jalloota irratti harka ol kaaseedha. Ati garuu abdii qabda. Sagalee kee ol kaasuu ofirratti dubbadhu. Ani abdiin qaba jedhi. Maqaa goofticha Iyyesuus isa du'an injifateen abdiin kee jiraataadha. Hin duutu ati. Abdiin si wajjin jiru, si keessas jira, si wajjiniinis jira. Kanaaf abdii qabdaati. Dhaloonni amma nuyi keessa jirru baay'eensaa abdii isaanii waan biraarra kaa'ataniiru. Beekumsarra abdii isaanii kaa'atan, qabeenyaarra abdii isaanii kaa'atan, guddina isaaniirra yookiis immoo sadarkaa barnoota isaaniirra abdii isaanii kaa'atan. Addunyaa kun hin gargaarre, horiin gargaaruu hin dandeenye. Akka horiin isaan hin gargaarre godhe Waaqayyotu. Beekumsa akka isaan hin gargaarre godhe Waaqayyotu. Sagalee abdii of keessaa waan qabduuf jabaadhu. Abdiin kee jiraataadha. Inni kan biraan Waaqayyo abdii sattaanu Abrahaamitti erga dubbatee deebi'ee booddee kan biraan Waaqayyo Daawitiif abdii gale yookiis sagalee jajjabinaa, sagalee inni ittiin jabaatu kakuunni sadaffaan Waaqayyo Daawit bira fide. Haleluuyaa. Sagalee abdii jiraataa si keessa jira. Waaqayyo Daawitiifis waadaa galee yookiis abdii kenneeraaf. Inni kun isa lammaffaa Saamu'eel boqonnaa 7, isa lammaffaa Saamu'eel boqonnaa 7 lakkoobsa 12 gubbaarraa yeroo dubbifannu Waaqayyo Daawitiif yeroo inni itti sagalee abdii itti dubbatu argina. Akkas jedhee itti dubbata. Akkas jedhee itti dubbata. Nan dubbisa. Barri kee ga'ee yommuu duutu, abboota kee birattis yommuu awwaalamtu, sanyii kee keessaa tokkollee iddoo kee mootii nan godha. Innis warra ati dhalchite keessaa tokko hin ta'a. Mootummaa isaa nan jabeessa. Inni ulfina maqaa kootiif mana qulqullummaa anaaf in ijaara. Ani immoo teessoo mootummaa isaa bara baraan jabaatee akka inni dhaabbatu nan godha. Haleluuyaa. Daawitiif Waaqayyo yeroo inni itti sagalee abdiitti dubbatu argina ammoo akka jedha Daawitiin ati jedhe yeroo Daawit dhufee mootii ta'e akkas jedhe Daawitiitiin ati si duwwaa mini. Daawitiin gaafa waame Waaqayyo kakkuu yookiin immoo abdii ergatti dubbatee booddee si keessaa ittiin jedhe si keessa nama kan biraa mana nama naaf ijaaruun qaba jedhe. Waaqayyo Daawititti duwwaa dubbatee dhiise mini. Sanyii kakuu baattee deemtaati. Sanyii duutuun ta'in sanyii abdii jiraatas keessa jira. Haleluuyaa. Sagalee abdii qabdu gammadi. Waaqayyo Daawitiin akkas jedhe yeroo ati mootummaa kee xumurtu erga xumurtee deebitee booddee immoo yeroo duutu immoo abboonni kee lafa isaan itti awwaalamanitti yeroo awwaalamtu nama si keessaa ba'e yookiin nama ati dhashiteen mootii godhaa. Mootummaan sammuu bara baraan hin diigamu shaaramu ittiin jedhe. Waa'ee eenyuuf dubbata beektu Waaqayyo kana? Waa'ee Solomooniif dubbata. Waaqayyo Daawitiin argee dhiise duwwaatu hin ta'in Daawit keessa Solomoon akka jiru, mucaan isaa Solomoon mana Waaqayyo akka inni ijaaru, mana qulqullummaa akka inni ijaaru argee dubbata. Kana argee dubbata. Sagalee abdii qabda taateennaan Waaqayyo si keessa dhaloota baay'ee qaba. Si keessa si duwwaatti dubbataman Waaqayyo gaafa sitti dubbatu si keessatti nama baay'ee arga. Kakkuu dhalootaa baattee jirta. Abdii dhalootaa si keessa jira. Namoonni abdii dhalootaa qabdan immoo
karaatti naftan hin duutan abdiis hin kutattan inni abdii keessa jiraataadha. Kanaaf Daawit baay'ee gammade gaafa Waaqayyo akka jedhe itti dubbate. Naataaniin raajicha ergee aqii sagalee kanatti dubbadhu an itti meeraa. Daawit garbichi koo barri isaa ga'ee yommuu du'u nama mana naaf ijaaruun qabaanii isa duwwaaminii inni iyyuu nama inni dhalcheedha. Namatti dhalchiteen tu mana naaf ijaarare Waaqayyo. Ani abbaa isaaf nan ta'a innis ilma koo hin ta'a. Yommuu inni balleessu akka nama ilma isaa adabuutti karaabaadhaan reebee nan adaba. Saa'ol isa duraa ture mootummaa irraa buusee garuu gaarummaa koo akka inni irra deebisee ilmaan keessanas irraa garuu gaarummaa kootiin hin dubbisa. Erga jedhee deebi'ee booddee lakkoofsa 16 irratti akka jedhe dubbata. Manni keef mootummaan kee fuula koo dura jira. Bara baraanis jabaatee hin dhaabbata. Teessoon isaas bara baraan jabaatee hin dhaabbata jedheetu dubbata. Egaa Daawit erga kun hundumtuu ta'ee deebi'ee booddee gammachuu guddaadhaan akka jedhee haasaa isa Waaqayyo dubbateef yeroo galateeffatu akka jedha mootichi Daawit Waaqayyoon galateeffate. Yommus Daawit mootichi dunkaana saanduqa kakuu Waaqayyo keessa jirutti ol lixee taa'ee yaa Waaqayyo gooftaa ani sanyii koos iddoo kanaaf kan taanu utuu hin ta'ini ati ittiin nu geesseetta. Yaa Waaqayyo kunumtiyyuu si duratti kan ga'u ta'ee mul'achuu dinnaan sanyii garbicha keetii gara fuulduraatti maal ta'uuf akka jiru ati dubbatteetta. Yaa Waaqayyo gooftaa kun seera ta'ee warra kanaafis hin hojjeta. Daawit Waaqayyoon galateeffate yeroo Waaqayyo itti dubbate kutaa isaa dunkaanni jiru sanatti lafa saanduqa kakuu Waaqayyo jirutti ol darbee akkas jedhe. Kun hundumtuu xinnaannaan sanyii koo keessaas namni akka jiru argitee dubbatteedha. Sagalee abdii waan qabuuf Waaqayyo yeroo sagalee abdii sitti dubbatu si qofaaf utuu hin ta'in namoota si teellaa jiran namoota si booddee jiran lakkaa'ee dubbata Waaqayyo. Namoota si teellaa jiran namoota si keessa jiran lakkaa'ee dubbata. Abdii qabda. Abdiin kee immoo jiraataadha. Haaleluyyaa. Kanaaf Waaqayyo inni kan biraan Daawitiif sagalee abdii yookiin sagalee jajjabinaa kana ergatti dubbatee deebi'ee booddee kana hundumaa itti hime. Tole egaa akkuma nama jedhe sagaleen abdii eessaan raawwate yoo jenne inni jalqabaa karaa Kiristoos Yesuusiin sagaleen abdii raawwateera. Kuni dubbii Waaqayyoo irraa sagalee Waaqayyoo irraa. Luqaas boqonnaa 2 lakkoofsi 26 Simoon namichi jedhamu dhalachuu Yesuus Kiristoosiin abdiidhaan nami eeggatu magaalaa Yerusaalem kan jiraatu dhalachuu Yesuus Kiristoosiin abdiidhaan eeggate. Kanaan dura fayyisaa isa abdachiifame Yesuus Kiristoos dhufee magaalaa Yerusaalem Beetaalemitti akka dhalatu sagaleen itti dubbatameera. Sagalee abdii dhaga'eera. Namichi kun Simoon jedhama. Dhalachuu Yesuus Kiristoosiin abdiidhaan eeggata ture. Simoon akka Yesuus Kiristoos dhalatu hafuura qulqulluudhaan geggeeffamee hin beeka. Inni dhufu sun hin dhalata. Fayyisaan biyya lafaa Yesuus Kiristoos akka dhufee dhalatu inni abdachiifame sunis akka dhufee dhalatu dhaga'eera. Sagaleen abdii kan inni raawwate tokko gara kakuu haaraatti gaafa dhufnu karaa Yesuus Kiristoosiin sagaleen abdii raawwateera. Akkuma isinitti hime Simoon dhalachuu Yesuus Kiristoosiin abdiidhaan eeggata. Waan dhaga'eef eega ture. Abdii qabdaa waan taateef waan abdachiifamte sana ija keen hamma argitutti waan ija keetiin argite sana immoo hamma harka keetiin qabatutti hin duutu maqaa gooftaa Yesuusiin. Abdiin kutatin. Waaqayyo gooftaan macaa warra itti dubbate sana gurra keetiin dhageessaa. Dhaga'uu gurraan dhageenya ija keenyaan argina. Waan ija keenyaan arginu immoo harka keenyaan qaban. Akkas jedha Luqaas 2:26. Simoon namichi kun isa abdachiifame sana hamma argutti akka hin duune itti himameera. Ati har'aa wanti baay'een sodaachise boran du'a iftaan hin du'a isa namitti hin duun hin duutu ati. Isa biyyi lafaatti hin reebamuun hin reebamtu dheera. Abdii eeggachaa jirta. Abdii qabda. Abdeeti eegaa jirtu sun immoo akka isa gurraan dhageessa duwwaatu hin ta'in akka ija keen argitu beektaa.
ija keen arguu duwwaayyuu immoo min akka harka keen qaqqabattu beektaa Simoon akkuma abdachiifamee ture sana gurra isaatiin dhaga'e akkuma abdachiifamee ture sana immoo ija isaatiin argee isa booddee erga Yesuus Kiristoos dhalatee gaafa guyyaa 8ffaa seera raawwachuudhaaf Maariyaamiif Yoosef mucicha mana qulqullummaatti yeroo geessan haqee harkaa fuudhee kennaa kana yeroo dheeraan eegaa ture abdiirra kaadheen eegaa ture natti kennaa erga isaan isatti laatanii booddee hammatee Waaqayyoonis galateeffateedha. Sagalichi abdii raawwatameera. Atis isa eeggachaa jirtu sanan argita. Arguurra kan darbe immoo harka keetiin qabatta. Qabattee dhaabattee immoo Waaqayyoon yeroo itti galateeffattu yeroon isaa hin dhufa. Ulfinni Waaqayyoof haa ta'u. Simoon namichi kun magaalaa Yerusaalem keessa taa'ee abdii isa dhufu sana eeggachaa ture. Ati addunyaa kana irratti maqaa Waaqayyootu waamtu. Waan biyyi lafaa ittiin raafamu raafamta taanaan waan addunyaan kun ittiin raafamu raafamaa jirta taanaan akka nama abdii hin qabnee fakkaata jechuudha. Abdii qabdaan sodaatin. Simoon hafuurri qulqulluun isa geggeessee gara mana qulqullummaa Yerusaalemitti gaafa dhaqu Maariyaamiif Yoosefiif mucicha argate yeroo dhiyootti Waaqayyo gooftaan maccaa TV kanaan utuutti kana ilaalaa jirtu waan kanaan dura karaa namoota isaatii Waaqa sitti dubbate yeroo dhiyootti jikee arguurra dabartee immoo harka keetiin qabatta. Kana Waaqayyotu godha. Egaa sagaleen abdii kan inni raawwate inni tokkoffaan bara kakuu haaraa keessatti karaa Yesuus Kiristoosiin akka raawwate argina. Inni kan biraan hojii ergamootaa boqonnaa 13 lakkoofsi 23 yoo dubbifattan egaa dubbii kana wajjin kan wal qabatu haasaa. Hojii ergamootaa 13:23 dubbifadhaa. Hojii ergamootaa boqonnaa 13 lakkoofsi 23 karaa Yesuus Kiristoosiin inni abdachiifame sun akka raawwate eenyu biraan eeggatin abdii qabda karaa isaa si raawwata. Waaqayyo gooftaan bara hamaa bara hamminni keessa guute bara dhibeen addunyaa kana keessatti koronaa yookiin COVID-19 namoota baay'ee dhiphisuu kana keessatti harkan si qaba siin jechaara Waaqayyo. Abdiin keenya bira siin jechaara. Hinduutu kanaan hinduutu siin jechaara Waaqayyo gooftaan. Ulfinni isaa bara baraan kan saati. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Egaa waan abdii qabnuuf abdiin kan raawwate karaan kan biraan bara kakuu haaraa keessatti akkuma abdachiifamee ture hafuurri qulqulluun abdiidhaan dhufe abdii isa dubbatametu guyyaa Pheenxeqoonxee jedhamu sanatti guyyaa 50ffaatti raawwate. Egaa irra darbee kan hin dubbachuu barbaadu akka jedha ergamaan Phaawulos Galaatiyaa boqonnaa 4 lakkoofsa 28 gubbaarratti akkas jedheetu haasaa nuti ijoollee Waaqayyoo nuti ijoollee abdii Waaqayyooti jedha. Nuyi ijoollee abdii Waaqayyooti jedha. Abdiin kee Waaqayyo duwwaadha. Warri biyya lafaa abdii isaanii waa meeqarra kaa'atanii garuu isaan hin gargaarre. Abdii isaanii Yesuus Kiristoos warra kaa'atan jireenya isaanii geeddarameera. Ulfinni Waaqayyoo isa jiraataaf haa ta'u. Nuyi ijoollee abdii Waaqayyooti jedha. Galaatiyaa 4:28 gubbaarratti. Kanaaf inni kan biraan akka jedhee dubbata abdiin kutannu nuyi jedha Phaawulos. Lammaffaa Qorontos 4:8 gubbaarratti akka jechuudhaan haasaa. Karaa hundumaan hin rakkanna garuu badduun baanu waan goonu hin wallaal garuu abdiin kutannu. Haleluuyaa. Roonaa Maazopaayaa Doonash. Karaa hundumaan hin rakkanna garuu badduun baanu. Hin rakkattaa badduun baatu. Rakkachuu jechuun badduu ba'uu jechuu miti. Hin rakkannaa badduun baanu. Karaa tokko duwwaan moo rakkanna tundi karaa hundumaan rakkanna. Oh haleluuyaa. Karaa hundumaan hin rakkanna garuu badduu hin baanu waan goonu hin wallaalla garuu abdiin kutannu. Bara namni waan godhu wallaale kana keessatti ati waan gootu beekta. Abdii keessarra kaadhu abdiin kee jiraataadha. Isa amani. Biyyi lafaa abdii isaanii horiirra keenyaan ta'uu dide Waaqayyo akkas godhe horiin keessan isin hin gargaaru jedhee akka isaan facaasan godhe. Hin facaasan horii isaanii karaa irratti facaasan. Arrayyuu horii kee yookiin beekumsa kee si gargaaratu hin ta'in dandeettii ati qabdutu si gargaaratu hin ta'in warri biyya lafaa utuu kun isaan gargaaruu danda'eeti ittiin gargaaramu turan garuu hin dide gargaarsa dhabani. Gargaarsi kee Waaqayyo gooftaa keessa si uumeef isa abdii yookiis waadaa sii gale sana qofa. Ulfinni Waaqayyoof haa ta'u. Firoota koo har'a isin hin rakkattu rakkinni keessan rakkinatti isin abdii kutattan miti. Hin dhiphattu dhiphinni keessan dhiphina isinitti abdii kutattan miti. Abdii qabdanitti gammadaa. Waaqayyo isin abdii kutattan miti. Hin dhiphattu dhiphinni keessan dhiphina isinitti abdii kutattan miti. Abdii qabdanitti gammadaa. Waaqayyo isin abdii kutattan miti. Hin dhiphattu dhiphinni keessan dhiphina isinitti abdii kutattan miti. Abdii qabdanitti gammadaa.
rakkina immoo obsaa. Waaqayyoon kadhachuutti cimaadha. Kana yoo goote homaan taatu. Bara addunyaan raafamaa jirtu kana keessatti karaa TV ifa fayyinaa dubbii kana dhaggeeffachaa kan jirtan. Biyya hundumaa teessanii dubbii kana dhagaa kan jirtan. Ati ijoollee abdii Waaqayyoo irra jirudha. Ati mana keessatti dhokattee jirtu sana keessatti abdii qabda. Hin baata. Rakkinni kun hin darba. Waaqayyo rakkina kana ulee kana jallootatti fide sitti hin fide. Kan keemini. Siin ittiin si sodaachise malee, ittiin si naayise malee, ittiin si ajjeesuuf hin fide. Kana amani. Waaqayyo gooftaan maccaa si haa eebbisu. Lafa isin jirtanitti harki Waaqayyo isin duukaa humnaan haa ta'u. Firoota koo Waaqayyo gooftaan maccaa horiin isaaniif qabeenyaan isaanii akka isaan oolchuu hin dandeenye sagalee Waaqayyo irraa yoo laallu Hisqeel boqonnaa torba raajicha Hisqeel boqonnaa torba yoo dubbifannu Waaqayyo naasuu yookiin balaa guddaa biyyicha irratti gaafa fide dhaloonni gara itti goran wallaalani. Dhaloonni waan hojjetan wallaalani. Dhaloonni gara itti goran wallaalani. Waaqayyo harka isaa irratti ol kaase. Harki Waaqayyo ol kaanaan namni deebisu hin jiru. Akka isaan horii isaanii facaasan dubbifadhaa. Inni dur macaafa qulqulluun dubbate sun ta'eera raawwateera. Hisqeel boqonnaan torba lakkoofsa tokko kaastanii amma dhumaatti yoo dubbiftan. Hisqeel boqonnaan torba lakkoofsa tokko kaaftanii amma dhumaatti adeemtanii dubbiftan. Waaqayyo harka isaa yeroo inni biyyicha irratti saba sana irratti dheekkamsaaf ol kaase argina. Dheekkamsaaf ol kaase Waaqayyo. Ooshuu kan hin dandeenye harkisi ooshu harka Waaqayyooti. Harkisi ooshu harka Yesuus. Harkisi ooshu abdii sitti himame sanaadha. Abdichi jiraataadha. Hin sodaatin, abdiin kutatin. Abdiin kee isa waan ta'eef isa irra jakee kee yaaddu. Akka jedha. Akkeedu Hisqeel boqonnaa torba lakkoofsi 19 waan addunyaan gooteedha. Biyya horii ishee karaatti facaafte tokkotu jirti. Karaa irratti facaafte. Waan gootu wallaalte. Nu fayyaduu hin dandeenye horiin keenya seette. Akka jechuudhaan. Abdii isaan qaban dur horii isaanii ture. Abdii isaan qaban dur beekumsa isaanii ture. Abdii isaan qaban dur hammina isaanii ture. Yookiin isa Waaqayyo jibbuuf ciiga'u sana ture. Inni hin fayyan gaafa dhibeen koronaa COVID-19 gaafa irratti dhufee waan godhan gaafa wallaalan. Waan hojjetan gaafa wallaalan. Akkas godhani erga horiin keenya sun hin fayyanneedhaan. Inni kun sagalee Waaqayyo irra akka jiru beektu. Akkuma isinii kaase Hisqeel 7:19 irratti akka jedha. Meetii isaanii karaa irratti hin gatu. Warqee isaaniis akka wanta xuraatti in ilaalama. Meetiin isaaniif warqeen isaanii guyyaa dheekkamsa Waaqayyootti isaan oolchuu hin danda'u. Qabeenyaa isaan qaban karaa irratti facaasan biyyi qabeenyaa yookiin horii karaa irratti facaafte meetii karaa irratti facaafte jirti. Noosha se'anii yaadaa turan. Gatii nuun qabuudhan. Bakka nuun fayyanneedhaan. Warra abdiin qabne akkas godhu. Warra abdii isaanii horii irratti irra kaa'atan. Siganti horiin waan ati yaaddu sun sigana. Abdeeti qabdu garuu bara baraan si keessa jiraata. Bara baraan si wajjin jiraata. Ulfinni Waaqayyoof haa ta'u. Abdiin kee jiraataadha. Isa irra abdii kee yaaddu. Abdiin kutatin. Manatti kan ol galtan, manatti kan ol deebitan. Dhibee bara kanaa sodaattanii haala adda addaa keessa kan jirtan. Amma TV kana daawwachaa kan jirtan. Yeroo dhiyootti Waaqayyo gooftaan maccaa qilleensi kun akka darbu, qilleensi kun iddoo sana akka deemu dubbateera. Ati garuu abdii qabdutti jabaadhu. Abdiin si keessa jiru sirras jiru sun. Abdiin si wajjin jiru sun abdii si gatu miti. Ati ijoollee kakuu Waaqayyo yookiis abdii Waaqayyo irra jiru waan ta'eef homaan taatu. Dooniin kee nyaatamu. Waaqayyo galaanichaan nyaatamuu si oolcha. Dooniin kees hin nyaatamu du'a si oolcha. Abdii keessa irra kaadhu. Kakuu qabdaa ofirratti dubbachaa deemi. Nan du'a akkasin ta'a jechaa hin deemin. Waaqayyo abdiin sii qabaa kakuun sitti dubbadheen sii raawwadha siin jechaa jira. Warri abdiin qabne horii isaanii kanarra kaa'atan karaa irratti meetii isaanii facaasaniiru. Karaa irratti meetii isaanii battanan nun gargaaru kuneedhan. Maalluu godha birriin keenyaan gara Waaqayyotti deebi'an. Isa duwwaadha furmaan. Waaqayyoonni addunyaa kana raasee naqa tokkittiitti addunyaan kun akka shirraafamtu godhe ulfinni isaaf haa ta'u. Inni Waaqa beekaadha. Kana keessatti Waaqayyo namoota isaaf dhaloota isaa hin hambifata.
warra abdii qabdan hamba waaqayyo keessa warri jirtanidha isin. Waaqayyo gooftaan isin haa eebbisu. Dubbii isa dhageenya kana immoo waaqayyo nuuf haa eebbisu. Hundi keessan lafa jirtani TV kana biyyoota adda addaa teessanii daawwachaa kan jirtan TV Ifa Fayyinaa hundi keessan lafa jirtanitti na wajjin ta'a. Waaqayyo nan isinii kadhadha. Abdiin kee kan kufe, abdiin kee kan bade, waaqayyo abdii kee deebiseen kaasaa haaressa isin jechaa jira. Kanaaf lafa jirtan hundumaatti hundi keessan na duukaa harka keessan gara waaqayyotti ol qabadhaa. Waaqayyo dhibee hamma kana, dhibee barara kana keessa dhaloota hedduu raasaa jiru kana keessatti abdii kee jiraata isa ta'e Yesuus Kiristoos irra kaatte na wajjin kadhatta. Waaqonan sii kadhadha, si oolcha waaqayyo. Hin kadhanna. Gooftaa abbaa keenyaa Yesuus hundumaa gararraa jiraattu sabii gaaffii keessa jiru kun, sabii rakkina keessa jiru kun, sabii du'a eeggachaa jiru kun, dhibee koronaatiin miidhamee ciisaa kan jiru, hospitaala adda addaa keessa kan jiran, ulee dheekkamsa keetiin yaa Waaqayyo kanatti isaan adabde ilaalte, araarri kee maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin lafa isaan jiranitti gara isaanii haa dhaqu. Uleen araara kee biyya isaan jiranitti dhaqee harka isaan haa qabu. Harka qabiyati. Dhaloota kana hambisi du'arraa. Dhaloota kana hambisi rakkinarraa. Dhaloota kanatti araarami yaa Waaqi. Sin kadhadhaa. Qulqulluu abbaa keenyaa gooftaa Yesuus. Kunoo biyya keenya keessatti dachee Itoophiyaa irratti yaa Waaqayyo dhibeen kun akka hin tatamsaan. Tatamsees dhaloota hedduu akka hin gaagaane maqaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin harki kee dhaqee haa qaqqabu. Yaa Waaqayyo tasgabbiin haa ta'u biyya kanaaf. Hafuurri sodaa namatti naqu. Mee hundi keessan laphee keessan irra harka keessan kaadhaa. Namoonni sodaa garagaraa keessa jirtan laphee keessan harka keessan kaadhaa isiniin kadhadha. Humna maqaa Yesuus Kiristoos biraa dhufeen hafuurri namoota kana naasisu. Afurri laphee isaanii sodaachisu. Afurri garaa isaanii naasisu. Maqaa isa du'ame kee Yesuus Kiristoosin laphee isaanii keessaa kan bade haa ta'u. Keessaa kan cabe haa ta'u. Keessaa kan fuudhame haa ta'u. Nan ifadha. Afurri sodaa, afurri du'aa maqaa Yesuusin keessaa kan bade haa ta'u. Afurri sodaa, afurri du'aa keessaa kan baqe haa ta'u maqaa gooftaa maqaa Yesuusin. Baqi keessa maqaa Yesuus Kiristoosin halkan du'aan kan doorsiftu. Ati akkas taata kan ittiin jettu. Ati hin jiraattu kan ittiin jettu. Ati hin duuta kan ittiin jettu. Baqi keessa maqaa Yesuusin. Buqqa'i keessa maqaa gooftaa maqaa Yesuus nama Naazreetiin. Raayidoonaa seekaar paajoonaa labaas. Yesuus gooftaa gooftotaati. Ammaa kaasee lapheen kee kan raafamu. Keessi kee akka nama abdiin qabnee ta'aa kan jiru. Lapheen kee akka nama abdii kutatee ta'aa kan jirtu. Maqaa gooftaa maqaa Yesuus Kiristoosiin keessi kee hafayyu. Lapheen kee jijjiiramu. Harka Waaqayyo qaqqabi dachee keenya ilaali. Itoophiyaa ilaali. Lafa keenya ilaali. Dachee Oromiyaa ilaali. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin dhibee hamaa kanaan qabamanii ciisaa kan jiran hospitaal warra yaalaa jiran beektota. Yaa Waaqayyo gooftaa ogeeyyota yaalaa jiran maqaa Yesuus Kiristoosiin hamaarraa isaan eegi. Dhibee kanarraa isaan eegi. Aqi isaan qaqqabadhu. Gooftaa maccaa biyya keenya ilaali. Dachee keenya ilaali. Tasgabbiin haa ta'u. Waldaan kiristiyaanaa lafa jirtutti afurri ishee jabaatu. Keessi ishee jijjiiramu. Afurri isaan haaressu gara isaanii haa dhaqu. Kana hin gootaa galanni ulfinni siif haa ta'u. Maqaa fayyisaa keenya gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin. Ameen. Waaqayyo gooftaan bara baraan isin haa eebbisu. Dubbii dhageenya kanatti akka jabaannu. Waaqayyo dubbii kanaan akka inni isin haaresse laphee keessanis akka argate nan amana. Waaqayyo isin haa eebbisu. Duraan dursee Waaqayyo gooftaa maccaasa kana hundumaa nu gargaareef ulfinni guddaaniif oqubaan haa ta'u. Itti fufuudhaan namoota karaa miidiyaa kanaa namoonni kun akka gargaaramaniif, karaa miidiyaa kana namoonni kun akka jajjabaataniif carraa kanatti namoota afeertan nama Waaqayyo baay'ee jaallannu nama Waaqayyo nuuf laate ergamaa Geetaawun Immiruu hundeessaa TV Ifa Fayyinaaf akkasuma kana tajaajiltoota waldaa TV Ifa Fayyinaa akkuma kana ogeessota kaameeraa iddoo kana jiran hunda keessan Waaqayyo bara baraan isin haa eebbisu. Ayyaanni Waaqayyo isiniif haa baay'atu. Hedduu isin jaallanna. Shaaloom.